Bulchiinsa sablammii Oromoo aanaa baateetti manni maree aanaa baatee yaa'ii ariifachiisaa sadaffaa marsaa arfaffaa geggeesseen bulchaa olaanaa dabalatee muudama garaagaraa raggaasee jira. Manni marichaas yaa'ii sadaffaa marsaa arfaffaa geggeesseen obbo Sa'iid Ahmed bulchaa olaanaa aanaa baatee gochuun obbo Ahmeddin Mu'aaddin itti aanaa bulchaa gochuun muudeera. Itti gaafatamaa waajjira mana maree aanaa baatee obbo Abduu Sa'iid akka jedhanitti yaa'iin kun sirriitti irratti mari'atamee aanaan keenya nageenya hawaasa keenyaa mirkaneessuuf tokkummaan nageenyaa fi misoomaan beekamtu gochuudhaaf yaa'iin akka waamamee fi miseensota mana maree irraa eegalee qaamonni yaa'icha keessatti hirmaatan hawaasa isaaniif quuqamuun dhimma kana irratti mari'achuu fi abbaa ta'uun adda dureedhaan of qopheessuuf waadaa galuu qabna jechuun dubbataniiru. Aanaan tokkummaadhaan waliin dhaabbachuu fi nageenyaan beekamtu fi akkasumas misoomaan beekamtu godhuudhaaf. Aanaa Arxummaa Fursiitti talaalliin beelladootaaf kennamaa jiraachuun ibsame. Bulchiinsa sablammii Oromoo aanaa Arxummaa Fursiitti talaalliin beeyladootaa sadarkaa gandootaatti haala gaarii fi itti fufinsa qabuun kennamaa jiraachuu ibsaniiru. Haaluma kanaan ganda Daareensaa Saddeeqqootti talaallii kennaa ooluu isaa waajjirri misooma beeyladaa fi qurxummii aanaa Arxummaa Fursii ibsee jira. Kominikeeshinii aanicharraa odeeffanne. Agarsiisni misooma beelladaa fi bu'aalee beelladaa irratti xiyyeeffate baname. Daawwattoonni biyyoota baha Afrikaa fi idil-addunyaa 5,000 ol kan irratti hirmaatan agarsiisni misooma beelladaa fi bu'aalee beelladaa galma Barkumeetti banameera. Agarsiisaa fi yaa'iin kaleessa eegalee guyyoota 3f geggeeffamuu kana irratti qooda fudhattoonni damee misooma beelladaa biyyoota 14 irraa walitti bobba'an 100 ol ambaasaaderoonni biyyoota garaagaraa fi ogeeyyiin damichaa kan hirmaatan ta'uun ibsameera. Agarsiisichi teekinooloojii, galtee fi furmaatawwan misooma beelladaa irratti kan xiyyeeffatu yoo ta'u, walitti hidhaminsa gabaa uumuu fi carraawwan investimentii beeksisuuf qooda olaanaa qabaachuun eerameera. Kana malees muuxannoo wal jijjiiruuf akka gargaaru ibsame, mootummaan inisheetiivii maaddii guutuun oomisha aannanii, hanqaaquu, lukkuu foonii fi dammaa guddisuuf xiyyeeffannoo kennee hojjechaa akka jiru himameera. Gaaffiin karra galaanaa qaqqabeessaa fi deeggarsa uummataa kan qabudha. Bulchiinsi magaalaa Dabra Biraan dhimmoota haala yeroo biyyaalessaa fi naannoo irratti daldaltoota waliin marii taasiseera. Uummanni Itoophiyaa harki caalaan isaa qonnaa irratti hirkataa waan ta'eef damicha fooyyessuudhaan qaala'insa jireenyaa tasgabbeessuus kaasaniiru. Daldaltoonni hirmaatan kunniin gaaffiin karra galaanaa ajandaa ta'uu kaasuun gaaffiin karra galaanaa Itoophiyaa qaqqabeessaa fi deeggarsa uummataa kan qabu ta'uus ibsaniiru. Uummanni Itoophiyaa harki caalaan isaa qonnaa irratti hirkataa waan ta'eef damicha fooyyessuudhaan qaala'insa jireenyaa tasgabbeessuus kaasaniiru. Sochiileen malaammaltummaa fi daldala seeraan alaa daldalaa waan miidhaa jiruuf akka furamus gaafataniiru. Bulchiinsa magaalaa Dabra Biraanitti itti gaafatamaan itti aanaa qajeelchaa daldalaa fi misooma gabaa Dammaraa Laaqaw sadarkaa biyyaatti piroojeektoonni gurguddoon akkuma xumuramaniin haaraan eegalamaa jiraachuu ibsaniiru. Haa ta'u malee waan uummanni eeggatu guutummaatti waan hin guutamneef hammallee gaaffiin ka'uu dubbataniiru. Bu'aa barbaadamu galmaan ga'uuf daldalaa waliin mari'achuun waliin hojjechuun barbaachisaa ta'uu ibsuun dhimmi ulaa galaanaa dhimma lubbuun jiraachuu waan ta'eef namni hundi dhugaa kana hubachuu qaba jedhaniiru. Waggoottan jijjiiramaa darban keessaa jijjiiramni imaammata qonnaa irratti taasifame bu'aa olaanaa galmeesseeraa jedhan ministeerri deetaan tajaajila kominikeeshinii mootummaa obbo Kabbadaa Deessisaan. Kanaan dura aarsaa guddaan damee qonnaa irratti kaffalamee bu'aa argamsiisee quubsaa hin turre kan jedhan obbo Kabbadaan jijjiiramaan booda garuu jijjiiramni imaammata qonnaa irratti taasifame bu'aa olaanaa galmeesseeraa jedhaniiru. Keessattuu oomisha bunaa, qamadii fi ashaaraa magariisaan bu'aan argamee sadarkaa addunyaatti dinqisiifannaa olaanaa argachuu dubbataniiru. Galteewwan qonnaa qaraxarraa bilisaan akka galan gochuun imaammanni haaraan hojiirra oolee jijjiiramni yaadaa dhufee dameen qonnaa bu'aa olaanaa akka galmeessuu shoora olaanaa ba'achuu eeraniiru. Mootummaan jijjiirama dameewwan utubaa diinagdee 5 xiyyeeffannoo itti kennee hojjetaa jiru keessaa qonni isa tokko ta'uu kan eeran obbo Kabbadaan tarkaanfiin fudhatamee jijjiiramni qabatamaan argamuu ibsaniiru.